Maal abbii isaa salaamillee namaan joon nume itti erga. Aboo maal gaa salaam maali odeessite nama deemaa dhufee salaam namaan jaate atu akkam taate? Maaliin teeboon fittuu dachiin garagaltee jirti. Maaliin si masa edaa iftuu ni dhaame boo. Maal taate? Awumee na dhagaye kaayish. Maaliin si dhagaa boo gisee hunda kun godhataa? Haasawaan si qaba na dhagaye hin jee. Ayyee sin dhagaa saayii bakii waan fite jee uumaa tiyettee hunda akkuma si dhagaye itti gisee hunda. Awee ta'uu akkana ta'uu akkaan itti bakka ifiin ajaa'ibee boo. Aboo maal taate yoo? Awoo akkaan ittiin hin qaba edee fiifuu tisee takka qaxareetiin boo tiyyaan bodoo aboo itti bakka hugguun yaamee bakka haasoyisee maal jiru bakka bodoo tiyyeen bakka namarraan beeytu bas. Maal fa'aa dhagaa tiyyaa warra eessaati silaati akkami jaallisii hundi nu gisee lallaalte? Bakka aboo wajji haasoyne isiin warra abasooddaati moo maaliin isaa bas naannoonni karaa isaanii. Haalli isaanii hundi akkuma warri abasuddaa manaa gisee hunda shifuutti illee tokko hin jijjiiramu. Outside yoo. Arraan kanaan arra yaaneeti masgida deemee timira fuunee ilaal nama hundaafuu takka takka irree sawaaba guddaa irraa harkanna kan jettanii. Oh wallahi laazim dubbiin kee kun dhugaadha. Obboleeyyan keenya illee. Obboleessa keenya waan ta'eef duraanuu bari ni deemu bari hanga deemee ijoollee saayibban isaa ta'e ishee shee taa'ee dubbisan amma inni nu qaceelee jira bara du'aa goonaaf isaanii. Haa saayibii maali gaanillee waan jedhan lafa qabu akka deengatti asanitti xaarra mirxiin harkadhe haa ta'u maali maal irra irta dilaree. Aboo immoo bodootitti akka ta'ee takkaan na qunnamee dirree guutummaatti hin jiru gooti. Awoo ijoollee takka laala fa'a saayibii. Aboo aboo dhaabbadhu meeti. Maal ta'e? Awoo tufu bilbila keessa nagadhu siin jee bilbila keessa nagadhu ijoolleen tun iyyaa. Aboo aboo deem ijoollee xixiqqoo takka ijoollee xixiqqoo takka ijoollee Ijoolleen xixiqqoo Kottaa isin hin jaan. Nuyi yaamtani. Aboo see isin ugguu kottaa isin hin jaan tal jettanii ejjitanii. Maal si goona waan si goona qabna. Saboo hawasa timira malee hin qabu samichaan. Awoo mee fiti fiti mee jawwaan. Aboo irraa Fedha. Mana eeggatu yoo obboleessa kiyya si fidan dhufin isaa agarsiisa obboleessa kiyya. Abdoye, Abdoye, anaaf sa'aatii ijoolleen tokko nu qabatanii mobaayila nurraa fudhatan. Meeshaa Wallaa kunoo sa'aatiin mobaayila nurraa fudhatan bakka sanitti. Maal taatan miikaa haa haala. Dibeeta ijoollee saayibban keessa duraan achi wajji deemu qabanii jawwaala bilbila irraa fudhatan. Bilbila sana fudhatan. Fudhatan amma. Maashi anaa jira kottaa dhiisaan. Yaa Abdoo wallaahi laazima inni sodaatan hundi sanii ni deema wallaahi laazima. Bas ati sodaataa miti. Bas deema ati gad. Anan gaan biraa qabadhu malee hin galu wallaahi. Soyitii misa. Isaanii illee. Isaanis dee. Aboo gadhiisnee jawwaalanii fi waan borcaatu qabuuti galgala akkamitti jiraata deemee si boo maal godhatu. Anaa irraa fuudhe moo sii fuudhe? Eenyu dhee aree nama eenyu ijoollee dhee aree sira aboo si Awoo saayiban taatu boonu. Aboo waan biraa fedha si jettee mi gaammaa si waan biraa fedha jira. Na dhiisee ati anaa dhukkee irraa kaase irraan deema narra dhiisee haa hiiki mee ati na dura. Askan dhibee jawwaaluma kana. Aboos kan jawwaala mucaas kan. Aboo nan qaqqabini. Aboos kan isin jirra. Eenyu lallaalachuu feete qoy mee jibatu. Dhaabbadhu. Mee meeshaa keenya isa kaayee sirrii. Mosaad, kot, mobaayilli keessa ni mi? Irraa nu bitame. Ee mobaayilli keessa ni mi? Mobaayilli keenya kuusaa isaanii irraa nu barbaadu lamaan. Deemta kan deemni qabnu dura. Deemi. Siimni jawwaala obboleessa kiyyaa kaate. Siin ajjeesa addaan suuta lubbuun kee jirtu. Oh mobaayilli keessanis. Ahmed Ahmediifis kanni Ni kanna. garteen obboleessa keessan leenca. Baratti bakka ispoortiin qaraate. Abbaa beetiin Naaf daddaa qaroo qabna sila gaafa. Naaf daddaa eesse. Iyyaala kanallee ganda kana salba waliin agarsiisna kana. Irraan siqa. Oromoo Vaayin Instagram deebitee jirti gaa'ee. Ramadan Kareem.